Wanni xiqqishoo na gaddisiisaa silaa abbaan kiyya jiraatee kana daran maashaallah ammallee bareedduudha. Haadha abbaa. Irraan tana eessa jirra? Baadiyyaa teenya. Ooyiruu abbaa kiyyaatiin dhufee laaluudhaaf jechuudha. Ooyiruu warra ayyaan dhufnee jirra. Nama jalaa deemti yoo. Waay waay akkam godhatti ayyaan. Nama jalaa deemti. Dachi. Ay duras dhuftee nyaata fiduun turre amma ni wallaalte. Finfinnee wallee. Wii wii. Awwa. Yaa Rabbi. Irra jirtu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Eessaan ol Hordoftoota fi deemina boon? daawwattoota chaayinaa lamarruu sha'u. Onnoo har'aan tana eessa jirra? Baadiyyaa teenya. Ooyiruu abbaa kiyyaatiin dhufee laaluudhaaf jechuudha. Hordoftoota keenya. Eessaaniin gabboo oboo? Ooyiruu guddoo tana qabdanii. As haa. Egaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Mucaa ooyiruun teessan jimaa bichaa. Guddaadha dhageessa. Maashaallah tabaarakallaa. Tana ayyaan. Maali duuba? Irra irratti haa qotan haa hojii. Laalame. Ay ayyaan ay ayyaan. Lakkaaboo tujjaaraan fuudhe lakkaa. Achi gad jira bishaan. Irraa kaasiitii laachitti. Teenya. Teenya. Ayee. Ooyiruu teenya. Ah maasha. Silaa adaadaati yafaa isiniif hin naqaa seenuun didanii kaameeraa qaqqabinatti. Bakka ooyiruma teenya daawwadhaati. Mee bishaan eessa jira sa? Ayyaa bishaan isiniin garsiisa. Prank na godhu jirtiin si haga ayyaan. Ooyiruu namaa na fiddee prank na godhin. Ay. Maashaallah maashaallah. Warri baadiyyaa yaadachiirra nama ajjeesaa yoo amma tana naa qoodi siin jee. Warra keenyaa hosiif kan akkatti si jaalatu nagarre. Ee wallaahi ummaan ta'e. Awoo andachi irraa ajaan qabaa miti. Ummaan tiyya wanni kiyya waan keetii siin jette. Kiyya waan siin jette bar. Wanni kiyya waan keetii siin jette. Allahu akbar. Moo qooda keessa keessa waan seenu rabbumaan rabbi. Haala shankoor illee kun oola. Haala shankoor walaadha. Ashiitaa. Kunoo haala shankoor. Ashiitaa. Shankooraa maali? Shankoora wallaahi. Shankooraas ni qabdanii? Yaa maashaallah. Kunoo kun shankoora. Ee ashiitaan tana laal kunnaa. Ashiitaan tana kun shankoora laal. Mee? Kunoo kun shankoora. Allah. Shankooraas ni qabdan? Akkasii sukkara gaa akka. Haala shankoor. Haala shankoori. Haala shankoortiyya takka dhibbaa. Egaa mukti illeen bar baala qaba. Maashaallah maashaallah. Qabeenya guddaa kana odoo qabduu mee biyya maaltu biyya namaa si baase? Qabeenyi wayii xiyyaaree obboleeyyan kiyya meeqaa salphii jira. Doo salphii isaanii nalatti deemtaati. Salphii qabatanii jiran. Akkana isin hin jallaga amma ani ooyiruma abbaa kiyyaa isin daawwachiisuufin isin fide ni haasa'a. Mee bishaan eessa? Eessa geenye mee? Misooma misooma boo. Misooma kun Ijoollee qonnoo ooyiruudha. Akkuma itti fufee jira gaa ayyaan. Dhugaa rabbii maashaallah isinirraa jenne gaabo. Cinaa qabrii godhanii oba. Cinaa qabrii godhanii. Haay. Wallah. Qabrii maaliif godhan? Namaaf fannitanii? Adrii dalagachuu hordoftoota kee. Kunoo bishaan. Bishaan laga yaa'u. Asirraa meeyfattanii? Tunga lagni keessanii miti. Asuma achi jechuun keessan ijaaraa kan. Iccuu kaasni. Qaliilumaa hin jedhamu. Isaan baanoo? Haala saree dhooree. Baadiyyaa biyya koo ganda dhalootaa koo baadiyyaa biyya koo ganda dhalootaa koo sirraa fagaatollee carraa jiruutiin siin dagadhu waanyaa. Baadiyyaa biyya koo ganda dhalootaa koo baadiyyaa biyya koo ganda dhalootaa koo sirraa fagaatollee carraa jiruutiin siin dagadhu waanyaa. Kana arafaaf qallu. Arafaaf kunu. Wayni birkii gaafan. Gandiyaa kakilee abaabilee kiyyaa na duraa mul'ata qeen warra kiyyaa. Gojoon keenya guddaan gubbaan faarachuunsaa yaadaan na mul'ata dallaa bal'oo keessa. Asitti hin guddatiniif sin beeku. Tulaa galabaatiif kotaaraan midhaanii fagoo na mul'atu tarree dhaabbatanii. Oyiruun karaa maddii asheenni masnoota ililliin daraaree na dura mul'ata baddeessaaf gurguraan na dura mul'ata. Lafti guddoo. Baadiyyaa biyya koo ganda dhalootaa koo baadiyyaa biyya koo ganda dhalootaa koo sirraa fagaadhullee carraa jiruutiin siin dagadhu waaniyaa. Baadiyyaa biyya koo ganda dhalootaa koo baadiyyaa biyya koo ganda dhalootaa koo sirraa fagaadhullee carraa jiruutiin siin dagadhu waaniyaa. Asiin kottaa kun asiin. Gasaara rafannee yeroo loon tiksinu godaan keessa fiignee Burraaqne taphannu. Karaa fi lageenni mukkeen tulluu gubbaa hawaan irraanfanne seenaa guddaan qaba. Nyaata malee qubsaa qilleensummaan keetu baadiyyaa biyya too hin irraanfatamtu. Lafa dhaloota koo hawaasni dagadhu garaan na booraya yeroon si yaadadhu garaan na booraya yeroon si yaadadhu. Yaa gurfoo dumbullo hin fedhu ansi malee. Jiraataan magaalaa hunduu ilmi namaa bu'uurri jalqabaa hundeen baadiyyummaa. Yaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya kun akkuma agartanitti ooyiruu abbaa kiyyaa agartanii jirtan jechuudha. Wanni xiqqishoo na gaddisiisaa silaa abbaan kiyya jiraatee kana daran maashaallaa ammallee bareedduudha. Haadha abbaa haadha akka haadhaa fi haadha teenya ta'a abbaa caaltee akkana nuun geesseetu jira. Alhamdulillah rabbil aalamiin garuu isaafillee du'aa naa godhaa rabbi rahmataa godhuufi du'ee jira. Garuu kana daran gaa silaa abbaan qabeenyaa keessa jiraatee bareedaadha jeetii yaada. Du'aa manaa godhaatiin isiniin ja'a. Alhamdulillah rabbil aalamiin inni achi baatullee nuti ilmaan dila kanarraa hafe jechuudha. Waan inni niyyatee bakka inni geenyaa fi akkana isiniin jenna hordoftaa fi kabajamtoota kiyya garuu akka du'aayii guddoo naa gootaniif abdii guddaa isinirraa qaba. Egaa duraan gaafaan achi jirullee amatu soomana guyyaa 27 yeroo hunda abbaa kiyyaaf du'aayii ni godha. Garuu amata kana saffaa miila isaatiin dhufee qe'ee teenya keessa dhaabbatee viidiyoon isa waraabamee ture garuu gadi lakkifamne jechuudha. Soomana kana keessa xiqqootti viidiyoo gaafa san gadi lakkisnee iidaa nu jala dhufee waan iidaa waan takka takkaan isin gadi lakkisaa ture. Xiqqashoo viidiyoo du'aayii abbaa kiyyaaf saffaa miila isaatiin dhufee godheef xiqqashoo isiniin agarsiisaa. Saffaan haa galatoomuu bakka na seenu hunda bakka firri kiyya jiru bakka firteen kiyya jirtu hunda na jala seenee na wajjin deemu jira kun ammaan tana baadiyyaa osoo hin jennee baadiyyaa guddoo tana keessa na wajjin dhufee akkanatti na wajjin daawwannaa godhaa jira jechuudha. Bakkaan hin dhaqin hin qabu kan bolcha dhaqee guyyaa 2 3 bulee deebinee torbaan faa taa'eetiin deebi'ee jechuudha. Akkana isin jenna hordoftaa fi kabajamtoota keenya bakka firaa firteen tiyyatti jirtu hunda dhaqeetiin dhufee akka isinitti tolu abdiin qabaa kunoo ooyiruun akkana fakkaatti maashaallah. Silaa adaadota kiyyaa adeerran kiyya isiniif hin maraa garuu viidiyoo ni sodaatanii naaf seenuu didanii tanumaan ooyiroota kana isin agarsiisee kunoo ijoolleen isin seentee jirti. Ammallee waan takka takka fudhannee galla kunillee kun akkuma agartanitti kurumbaadha. Kurumbaa. Kurumbaa jechuun goommana jechuudha. Isin kurumbaan maali jettanii? Yaa biyya too haadha nama hundaa hin irraanfatamtu seenaa keetu guddaa. Biyyee handhuraa koo biyya too baadiyyaa jireenyi ilma namaa sumarratti hundaayaa. Magaalaan nagartuus midhaaniif bishaanii baadiyyaa biyya too dagadduwaanii baadiyyummaa kiyyaa ittiin boona'anii baadiyyummaa. Kunoo hordoftoota keenya ammaan tana kunoo. Ba'uu jira. Dila san finnee ammaan tana ol baanee deemu jirra. Akkaataa itti dalaganuma laala. Laalaa kunoo achi gara. Laalaa mee laffaatii nama keenya. Garuu maashaallah. Maashaallah dandeettii qaba. Kanatti irraa Kana qotanii kunoo hagaayii godhanii bareechanii magaala baasanii gurgura. Taajirri Mudhiin hundi isaan cabtee wallah. Taajirri dhabbirraa godhee dallaalli itti taajira waan isaan dalagan. Itti guddatan. Waan isaan akkanatti du'an. Maal irraa godhatanii jiran mee ijoolleen teessan waan kanarraa? Ijoolleen teenya wallaahi waan takka irraa hin godhanne kun hundi silaa ijoolleen teenya dalaydee kana caalaa harkatanii ijoolleen teenya hin dalaydu hirtaa kannanii hirtaa san gizee wanni kun akkana bilchaatee takki immoo tahe abbaan ooyiruu sana dalagee fi warri keenya wal qixa qabaa jechuudha. Hirtaa jechuudha. Hirtaa akkasi. Silaa isaan dalaganii gaa eessaa eessa jiranii ifin dalaganii magaalaa ta'anii fi baadiyyaatti nama daleessisan hirtaa kannanii. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya karaa elementarii deemu jirra bakka itti baranne jechuudha mana barumsaa biyyatti deemu jirra baajaaj guutuudha. Akkana isin hin jenne hordoftoota. Mana barnootaa keenyaa si geessu malee naan jettee. Mana barnootaa keenyaa. Irraa bu'ee haa. Achi yaana. Achi deemu jirra mana barnootaa keenyatti. Akkana isin hin jenne hordoftoota fi kabajamtoota keenya. Mana barumsaa achi garagalchi bee dhiyaanneensa. Elementarii keenya dhufnee jirra. Niikoolaas yaaniini. Elementarii dhufnee jirra. Yaabbaa elementari. Elementariin hin jijjiiramne akka. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya iddoon ani itti argamu iddoon tuni mana barumsaa. Niikoolaas sadarkaa tokkoffaati. Iddoon tuni iddoon barnoota jalqabaatti eegale jechuudha. Asittiin baradhe. Niikoolaas elementariis ni jedhama. Akkana isin hin jenne hordoftoota fi kabajamtoota keenya arraan tan abbaa wana iyyaa bakkaan barumsatti baradhe. Kanaan garsiisa jedhanii fide kun hundinuu ganaa hin dhiyaatu ilaa keessa jira. Ilaa kilaasiidhaan itti baradhe hundaan isin agarsiisan afaan turra. Manni barumsaa keenyaa sun kana fakkaata. Eessa? Gadi jirtaa? Akkamitti tole manni barumsaa? Ganaa yoomiin seenee? Ati nan garsiisne gaafe. Gizee ilaalee. Kee nan garsiisne. Ayyaa akkatti hin dhaqu jeeti daftara badhaasa jeeti. Haay. Anoo matsaafaa si badhaasa. Egaa. Eh? Tini. Siitee safaan. Kun hundi keessi gaa. Wallaahi siin jaa warri biyya biraa jirus tokko osoo asitti hin baratin deemee tokko hin jiru. Hundi isaanii asi baratanii deemanii hundi isaanii kunoo kilaasiin anti baradhe ittiin deemaa jira amma. Hin jijjiiramne laala. Manuma barnootaa wayi mana barumsaa. Siin garsiisaa koo. A'aa. Asi. Kuni bakka biiroo teeraati. Biiroo daayirekteera. Alaabaa asirra dhaabbannee buusna. Oromiyaa haadha seenaa guddaa. Akkas jenneeti baranne. Kunoo biiroon daayirekteeraa kana ikkanuma deemaa kootu. Baabaa qabdee afnaan kun mana barumsaa kiyyaas garsiisa. Akkana inni dhufna. Kunoo ol allama kunoo mana barumsaa Jaalalummaa mana barnootaa keessa gaggeeffama. Ijoolleenis jaalaluma adda addaa asirra barreessaa jirti. Manni barnootaa gaggeessa. Kunoo manni barumsaa keenya kursii wallaahi laaziim ani asiin taa'u ture. Daraatu daraatu yoo daraaduu jiraatu daraaduu turte ani asiin taa'u ture. Iddoon xiyyaasii. Ala ishiin halaqaadha. Daraartuu achi teessisan. Bikka daraartuu anas wal cinaa nutti hin dhiisan. Lolachuu goobazii waan kaane. Deemaan barumsanii. Barnoota jabduu turte? Ee daraartuun Haa ta'u. tokkoffaa baati. Miciyoo takkaa jira tabarsiistuun haboo taatuuf moodaa taatiif lammaffaa baati. Miciyoo obboleettii xiyyaatiin jira. Ani haboo ta'uu firoomsaa sadaffaa ba'a ani afuraffaa na baasa. Isaanii si baasa moo si baasa? Mee hayyaa itti yaadattu mudannoo takkaa'oo gaafii si gaafatanii wallaaltee mee maal yaadattame? Gaafii gaafatanii wallaaltee. Mudannoo inni qabu mucaa tokko jira. Alakkaa alaqaa nu gurguramu tokko ija afur jennaan gaafa san. Wanna bar eenyu isaan beekanii qajallaatti warra sitti gurgursan. Eenyu isa maqaan Saamiidhaan isaa maqaan isaa Saamii akkas fakkaata. Inni isa wallaahi laazii alaqaa alaqaadhaani yoo ittiin guunneef yoo batanaa ittiin guunneef nun dhiisu. Maal inni mataan isaa sibiilaan guutate? Mataan sibiilaan dalagu. Anaa midaraartuu qalama ni daraartuu gaa obboleessa tokko moo qabnaa mirqaantuma itti fidaa walla naafisi. Mirqaantuma itti wallaahi laaluun ani asiin ta'a daraartuun bakka san teessisa. Amma mana barnootaa kana barattee mee fuulduraafis ta'u yaada maal qabda mana barnootaa kanaaf maal godhu yaada qabda meeti? Wallaahi. Takkaa'oo namoonni biraa mana barnootaa kana baratanii biyya biraa jiran irraa manni barnootaa kun bakkuma san jira maal akka godhamee dhaamsa dhaamtaaf? Mana barnootaa gaa manni barnootaa kuni ka gilliitii miti ka mangistiiti. Manni barnootaa ammaan tana dilaa jira jechuudha. Faatii jira ka dhuunfaan san gaafa sumaa gaafa nuti as jirru baabarrayyaan jaanii qabananii jira. Madarasaa waa hedduu of keessaa qaba gaafa san nuti gaafa san madarasaan san waan hin banaminiif asii barachaa turre jechuudha. Elementary kanatti amma madarasaan dhuunfaa maallaqaan baratan babbareedaan dilaa jira. Garuu ila ammaan tana manni barumsaa warri nu dura baratees hedduu jira gaa manni barumsaa kuni akkanumatti taa'uu qabu ture sila jijjiirama tokko fiduu qaba ture babbareechanii tottolchanii warra gaa warra nu dura warra dhaloota keenya beeku warra nu dura warra isaan duraa faatti barachaa ture. Jijjiirama fiduu qaba ture kun kursiillee sanuma hin jijjiiramne. Akkana isin jenna hordofaa fi kabajamtoota keenya dhimmi waan kana ilaallatu mana barumsaa kana tolchuu qaba. Maaliif ijoolleen irra hedduu waan asii baratu manni barumsaa kun jijjiirama guddaa fiduu qaba isin jenna. Akkana isin jenna mana barumsaa kiyya kunooti. Asii olis bakka shumboo fi bitaatesii fi maal itti nyaannu isin agarsiisa. Gizee hiriftii baay'ee nu nyaata. Let's go. Hayyaa. Egaa hordofaa fi kabajamtoota keenya iddoo nuti itti argamnu Raareedha magaalaa keenya jechuudha. Raaree sana iddoon tuni wallaahi amma akkana xiqqaatte malee haroo guddoo takka turte. Haroon tun asirraa kaatee eessaa dhufti seete? Ni dhufte eessa? Ichi teenyee fa'aa huccuu miicinaarlaa bakka san. Gizeen gala deemu siin agarsiisa. Chi huccuu miica turre asiin ammoo haroon bishaan gaamma hedduu booraa'ee gaafa roobaa fa'aa xaliila kana. Huccuu ichi dhufneefi ichitti huccuu miicu turre. Asiin baarzaafii jiraachuu ture. Amma as keessa seenuu deemna. Asiin eegabsimaa? Eegabsira. Eegabsiraadha. Maal jennaan isaa? Chiginni. As laal bakka kana laal baarzaafii ture dursa. Baarzaafii dilaa jire. Huccuu miicinee asii bal'isuu turre. Ammaan tana as keessa seenna. Ifeetaan natti himadhaa poostaadhaan isiniif hin erga ilillii shiginyii waa hundaa jira waan poostaan deemuu danda'amu qotta asiin gahaa akkam taate isa umuraan kaa Maangoodha. Maangoo, zayituuna, kuni maal? Abukaadoo. Abukaadodha kun. Abukaadodha kun. Takka meeqa? Ni hirangaana. Kanumatti abukaadoo. Abukaadoo. Simaaqii kanumata. Muka qawwee muka qawwee. Qawwee gartee wani siidha. Sadafa siidha. Muka qawwee taasa. Kunoo maali? Kuni xuuxoodha. Xuuxoo leemuu. Kun qawwee sadafa ta'a? Muka qawwee haa dudduubaa san sadafa. Kamiita? Kunnoo kana. Sibiilli. Sibiilli kana jira mire. Sibiilli bara kana jira. Kaban muka jira bara kana. Muka Sadafa saa. Sadafa saa san ta'a. Okay, kunoo. Guddatee booda. Guddatee jechuudha. Kunoo. Guddatee. Kun xuuxxoo. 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 Kunis avocado. Namaa kan nama moo ni bitan? Namaa kan nama? Gizee araddaa araddaadhaa fira. Haa araddatti hirani. Shigginyiin kun otan. Kunoo shigginyiinis. Gaantiraa. Maashaallah tabaarakallah. Maashaallah tabaarakallah. Keef Afnaan. Biitii tiyya akkamii jeen ka afaan Biitii akkami Afnaan? Biitii akkami? Biitii akkami fa? Ammoo baakora ta'a. Baakoraayi. Kun immoo. Baakora baakora jechuun manni deemu Eegaa uummanni deemu. Baakora ta'a. Baakora. Guddateetta? Ulee gartee baakora haa. Hanqamni guddate inni Amma sila. guddoo kanatti. Ee deemtu. Hanqamni guddate. Amma kana amma. Ay dila ture bar shigginyiin kaa footootti kaka'uuf dura. Egaa kombolchaan iddoo kana dhufeen beeku bakka kana jechuudha. Yeroo duraatii kan arraan tana dhufe duraan gaa magaaluma keessaan lallaalee deema. Arraan tana garuu bakka babbareedaan dhufe. Hedduu bareedu garuu ijaaf jireenya hedduu babbareedaadha. Zayituunaas timiraas hunda timira hunda ni qabdan jechuudha. Ee qaba hunda. Asitti oomishnee namaa kennina hunda. Kun kun oomisha isaati firiin tun oomisha isaati. Haa kuni kabaarzaafiiti. Kabaarzaafiiti isa akkana godhanii Shukariina. Kun waan gaantiraatu kun. Gaantiraa. Kunoo. Kunoo. Gaantiraa isa kana dhaabanii? Kanaatu akkana biqilee guddataa jechuudha. Amma kana yoo fuudhee ni dhaabbataa biyya biraatti? Kunoo maalirree? Koshummoodha. Maashaallah. Isin hojiin teessan tanuma isuma kana dhadhaabdanii asitti? Mindaa qabdan jettu mootummaarraa? Akkam silaa hojiin tun jechuun waan kana dhaabuudhaaf bareedaadha. Namaaf kennitammoo? Hawaasa guutuuf kennita. Yeroo hiramuu qaba. Hawaasaaf dhiyeessina gana araddaa hundarratti. Hundarratti dhiyeessitanii hirtan jechuudha. Bakka hundatti akka dhaabbatanii. Yaada bareeda wallaahi qilleensa bareeda taaggaasa bareeda. Naan. Isaan boodaaf kan kuulaan dhiqatu. Yalla kuno bishaan haroonis haroo bishaan as keessaa waraabnee huccuu miicuu turre so dur akkana kun safuu alla as keessaa waraabnee gizee raaree dhufnee as keessaa waraabnee huccuu miicuu turre duriif gaaxaliidha ture. Duraan bikkattiin tun banaa turte. Laa banaa miti asiin amma kana shigginyoo baasanii dur duriif ammoo akkanaa kun ala jiraachuu ture. Bikkattoon ammoo muka taate tun hundi raareedha turte huccuu itti miicuu turte. Huccuu miicineeti raaree citaa irra bal'isuutu isaa adeera. Akkasii haa nuti dur ni beekna. Kana hunda laa akka qarrase akhdara biyyatee. Bilcheeshti. Yalla achiin gabbuu karaa dubbaa san deema ammas gamas. Laakiin dur bareedduu turte amma maaf akkana? Dachiinis xiqqaatti akkanaa mi bal'oo turte. Bishaan keessa namoonni jirtan. Warafa warafa warafa. Rooba jiru uffataa fi kabajamtoota keenya kuni waddeessa jaaniini gizee guddate muka biffee siree qomsaatinii waan adda addaa kan irraa tolfame jechuudha. Kuni baallummaan isin agartan kun gizee guddate meeshaa ajaa'ibaa jijjiirama. Akkana isin hin janna hordoftaa fi kabajamtoota keenya warri biyya tiyya daawwachuu feetan na faana tura. Egaa hordoftaa fi kabajamtoota kiyya kun akkuma agartanitti kunis muka akkeechaa ja'aniini akka loqoda harargeetitti jechuudha. Akka loqoda keessaniitti waan yaamamuun hin beeku koomantii jalan naa barreessa. Akkeechaan kuni abaada bareechaa maal ja'aniin gaa bobeessaa waan ibiddaan shidan jiidhuma kanaa yoo jala keessa cileen isaa waan biraatti ta'a cilee faarraa tolfama ja'anii akka beenziilaa shidama. Maashaallah tabaarakallaa biyyi teenya gaa. Ammallee anuma faana tura. Jabbiin tun tawarra durumaan daakkalaati. Mee? Qe'een tunis tawarra durumaan. Maskiida keenya kaasine alla maashaallah tabaarakallah. Asiinis. Maashaallah laala maskiinni keenya ka gandaraaree kana Waaw bareechan akka. Baaree keessaa mul'anni isaa bareedaadha. Ee maashaallah maashaallah. Maashaallah wallaahi. Kombolchaan teenya kun Sanis Abdunaasiri. Maal ba'aa? Kana gisee akkana fuutee. Maaliif fayyada gisee akkana murte? Madabaa godhuuf. Madabaa eessatti magaalaa keessa moo? Bakka namni taa'u. Mana moo madabaa? Bakka namni taa'u. Amma hinduu gisee akkana murte akkasuma biqilaa? Ni biqila maa. Mee muri tokko ka biraa? Maali mee qirtsuma inni itti muru Qirtsii inni itti muru maashaallah. Maashaallah. Gaggara galchee kaayee. Kumbaan? Gaafas gaafas osoo ilaalu jirutu jirutu isaan harka isaa beekuu fa'a. Amma osoo jirutu waziiree fi ammas haa ummachaa dha. Haala as makiinaatti beekama huccuu itti miicama ruumii waan adda addaa. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya dirreen tuni dirree kootaraati. Kootaraa jedhamti. Dirreen tun kubbaa faatti taphatanii yoom boombaatti ijaaran? Makiinaatti ni taphatan. Wallaahi amma bakka makiinaa godhanii. Ati huccuu takka asitti miicine? Huccuu takka Huccuu miice? Kootaraa huccuu faas hin miicina. Namni hin miicin hin jiru. Haa dirree kootaraa aboo biitti baddee kana kombolcha garagalcha. Tu garagalcha.